baga ayyaana irreecha sin ga'e irreechi ayyaana abdii fi galateeffannaati akkaataa aadaa oromootti irreechi kan kabajamu waaqa rooba nagaa oomishaa fi. itti fufiinsa dhaloota namaa kennu galateeffachuudhaaf fi rooba gannaatiin sababa lageen guutaniif firoottan walirraa citanii yookaan gargar bahanii turan ayyaanatti wal arganidha lageen hir'atanii dukkanatti kan fakkeeffamu yeroon gannaa darbee booqaa birraatiin bakka bu'uunsa yeroowwan rakkoo fi gidiraa darbuudhaan abdii ifa haaraa akka galaa godhachuutti fakkeeffama irreechi ayyaana marga qabachuudhaan uumaaf galateetti dhi'eessanidha margi jiidhaan mallattoo abdii gaarii lalisuuti ayaana irreechaa hirmaattonni ayyaanichaa marga qabachuudhaan waaqa sanyiin facaafne gahee asheeta kenne abdii ifaa fi marguu nu goonfachiise galanni haa ga'uu jechuudhaan ayyaana galanni itti galanniitti irreecha irratti isa darbeef galanni ni dhi'aata gara fuulduraattis abdiin itti horatama isaan kun lamaan akka nama dhuunfaattis ta'ee akka biyyaatti duudhaalee barbaachisoodha jireenya abdii fi galataan alatti itti hin foftu galata keessa hadheeffannaan yookaan balaaleffannaanis sirreeffamnis jiru galata keessa sirreessuun jira. sirefamici garu cire sire galan daangar buusu e fi dha mi'e stonifi itto jiran fakkenyaf barbare itto keesa jiru akkuma gubu kullubin akkuma dhangagau yoban iti midhukan danda'u so ni jira hundi isaani iyyu kallatti bu'a fi dhandhama barbaadamotin safaramani madaalamani dhiyaatu gubunis dhangagauwunis ni barbaachisu safari yookan madaali dhandhama itto sana hanga hin balle qofa maqa hundi itti wamamufi hundi keessatti walitti qabamu isa ta'e itto hanga. sirreeffamnii fi hadheeffannaan yookaan balaaleeffannaan hanga yookaan sadarkaa itti barbaachisan qabu innis madaalli galataa hanga hin balleessineetti foolii jireenya jaalala biyya hanga hin balleessineettidha galata keessa sirreeffamnii fi hadheeffanni jira hadheeffannaa fi sirreeffama keessa garuu galanni hin jiru ittoo keessa barbarree malee barbarree keessa ittoon akkuma hin jirre jechuudha galanni yeroo irreechaa dhiheessi akkasuma wanneen rakkisoo hedduu keessa dabarre kan badan wantoonni sirreessanii turan. gufuuwwan nama qoran ni turan rakkoowwan lubbuu fi qabeenya balleessan ni turan garuu isaan kana hundarra ceenerra bira darbinerra keessa baanerra kanaaf galanni ni barbaachisa. rakkoowwan irraa baranneerra qormaatota nu mudatan keessa qoramnee baaneerra dogoggora keenyarra sirroofneerra kanaaf galanni ni barbaachisa nu tursiisaniiru ta'a garuu irraa nu hambisan kanaaf ni galateeffanna irreechi ayyaana abdiiti ilmoon nama dandeettii waa yaadachuu qaba kanaafis kaleessa ni yaadata kaleessa keessa jiraachuun garuu hin danda'amu kaleessa irraa baratanii gara fuulduraatti deemuun dirqama abdiin bakka hin jirretti boru hin jiru namoonni mana cufame keessa baroota dheeraaf jiraatanii sammuun osoo hin akka bahan Santa si Abdida, abdiɗa, burfoyi akka qabu ya duran, buru aka haraci jel ƙabo, haɗan kalisa, annan buru aka nujalahin balle si naigocco, nke dan kalisa kamadi buru aka nujalahin manchafinigocco abdi jaccu nisaɗa. Abdi nualaman ramar da a dande be hin dandeetti hin tuqabne kana fooyya'an taasisa jedhanii amanuun murteessaadha. Eegaree jijjiiramaa fiduuf dandeettis ogummaas nan qaba jedhanii amanuun barbaachisaadha. Ifa keessaa baasanii dukkana ilaalurra dukkana keessaa baasanii ifa ilaaluutu caala jedhanii amanu. Ana caala abbaa eegaree ta'uu kan danda'u hin jiruu jedhanii amanuudha abdiin. Maddi abdiin lammaffaan waa'ee egeree beekuu dhabuudha. Tilmaamun ni danda'ama. dhugumaan garuu eegaree maal akka ta'e safaranii dhuunf dhahanii dhugaasaa dubbachuun hin danda'amu. beekuu dhabuudhaan kan guutamne dha bor beekumsaatti jijjiiruun gahee nama abshaalaati nama amanee bobba'iin alatti namni egeree dhugummaansaa ifeef namni addaa hin jiru kanaafi egereen hunda keenyaaf walqixa kan ta'u kaleessi sababa beeknuun hunda keenyaaf walqixa yoo hin illee egereen garuu hunda keenyaaf walqixxe dha egeree keessa kan nuti wal walcaalu bifa fooyyeen qophoofne bifa fooyyeen yoo hojjenne qofadha irreecha ayyaana dhiifamaatii kan wal lolee fi kan walitti dallane dhiifama waliif hin godhin ayyaana irreecha guddicha gara kabajuuttiin deemu irreechi madaawwan darban dhiifamaan wal aananii kan itti fayyan haalonnii fi quuqqaan dhabame araaraan kan itti bakka buufamu ayyaana guddaa ayyaanni irreechaa guddicha ayyaana haaloo walbahoo fi boqonnaa jibbiinsaa cufuudhaan araara dhiifama jechuun. madaawwan keenya turan akka deebi'anii hin malaane jaalalaan wal aannu itti barannudha. irreecha ayyaana tokkummaati ayyaana dinqisiifannaa irreecha guddichaarratti qarqara iitoophiyaa hundarraa kan dhufan hirmaattonni. sabootaa fi lammoota bakka bu'an kan irratti qooda fudhatan obboleessa isaanii kan ta'e uummata oromootiin hawwii gaarii baga ittiin sigee ayyaana irratti ibsanidha hirmaattonni yeroon dhufu ifa akka ta'u kan itti wal eebbisanii fi tokkummaa sabdaneessummaa keenya cimsuudhaan obbolummaa fi duudhaalee hawaasa ammayyaa irratti kan ijaaramte tokkummaa cimaa kan qabduufi itoophiyaa badhaadhomte uumuuf tattaaffii goonuu milkeessuuf ayyaana fayyaduudha irreecha yemmuu kabajnu duudhaalee gurguddoo kana yaanna warri waan hunduu isaaniif guutee fi miti kan barbaadan guutame kan qabsaaniif milkaa'ee fi qofa miti dhukkubbii fi bu'aa bayii hedduu keessa darbaniiru egeree fooyyaa fiduudhaaf jecha qabsoo fi isa darbe galataan cufuun hadha gahaniiru hadhaan jireenyaa akka madaatti akka isaan kulkulu hin heeyyamneef harkisee akka isaan hanbisuu fi takaalee akka isaan kuffisu of qopheessoo ta'anii hin argamneef haa ta'uti adeemsa biyya keenyaa duudhaalee keenya kanaan alatti yaaduu dandeenya deemsa biyya keenyaa waggoota darbanii galataan haa milkaa'inoota kan argaanirra waan ta'eef ni galateeffanna haa jennu dadhabbiiwwanii fi dogogoroota keenya lakkoofne dogoggoroonni keenya kun nu hin waggaa itti sirreeffamanii fi itti fooyyeffaman arginu irra galata haa jennu. qormaata dogoggoraa carraa sirreessuutu moo'ataa gidiraa badiinsaa badiinsaafi barbadaadinsa carraa misoomaa fi haaromsaatu irra aanaa. daandiin keenya kan dhume kitaabni keenya kan xumurame faayilii keenya kan cufame lagni keenya kan ciise miti baratti hojjenne caala baratti hin hojjetiin isa fuula duraatu caala rakkoon nu barsiiseera. qormaanni bilchina nuuf kenneera dogoggorichis nutti mul'ateera beekumsa keenya kaleessaa irra gahumsa keenya kaleessaa inni ammaani caala kanaafis bordandeettii caaluun itti fayyadamna kaleessa kan jijjiiru egereedha yaasaba. kaleessarraa barannee kaleessa galataan goolabne fi caalaa gochuuf tokko taanii haa kaanu ayyaana irratti gara bishaan uumamaa qulqulluu deemna marga uumamaa jiidhaa qabanna horichi qulqulluu kan ta'e inni boora'e margichi magariisa kan ta'e inni gogee laliseeti biyyi keenya Itoophiyaanis akkasumadha bifni ishee booraan boora'anii hafan ni taliiluu duudhaaleen ishee gogaan goganii hin hafan ni lalisu roobni waxa bajjii hanga fulbaanaatti jiru akka aadaa oromootti bara qormaataa yaadachiisa guutuu lagaatiin daandiin ni cufata humna gannaatiin firri adda baa midhaan waan hin geenyeef beelli ni jiraata birraan garuu bara abdiiti midhaan gaarii ni talaala karaan ni samiinni ifa busaan ni baddi Itoophiyaan waqtii gannaa irratti argamti yeroo qormaata fiixee gara birraatti kan itti ceetu birraan yeroo gammachuu yoo ta'e illee hojii garuu ni barbaada midhaan warra balleessanirraa eegu. humna walitti qabatanii tokkummaan haamuu tuuluu fi dhawu roobni waqtii malee dhufu midhaanicha akka hin miine yeroo hunda qophii ta'uu fi midhaanichi haamaa fi ogdii irrattis dhangalee akka hin qisaasamneef of eeggannoo gochuu fi haalli biyya keenyaas akkasumadha. barri abdii keenya qabsoo keenya yeroo hunda qophii ta'uu fi eegumsi yoo itti dabalame milkaa'ina akka ta'u amantaa kooti irra-deebiin ayyaana irreechaa gaariin sinii fawwa itoophiyaan lammiilee isheetiin sodaatamte kabajamtee fi badhaatee bara-baraan haa jiraatu waaqni itoophiyaa fi ishee haa eebbisu fulbaana 2022 fi kudha sadi.